Akkanam argine suni siviilii caasaa gandaa ta'uu danda'a. Garee misoomaa irratti zoonii misoomaa irratti hooggansi jira. Nabi isaan ta'uu danda'a. Garuu ammas taanaan uummati keenya milishaan gahee hin qabu kan jedhudha. Mootaatu barsiisa. Maallaqa keessumaa namni jalqaba irratti uffatee jirus wanta nu kaasaa ture ni qaba. Daandii irrattidha kan nuti argine dirqama nutti kennamedha. Keessumaa sanaan wal qabatee immoo nagaheen jirullee seera qabeessa miti chaappaan qabu daawwattoonni keenya ilaaluu ni danda'u. Mindaan kaffalamu hin jiru jedhameera miti milishaadhaaf mindaan qabu deeggarsuma hawaasni fedhiidhaan kennuudhaadha. Birrii 1,100tu ji'atti nu kaffalamaadha kan isaan jechaa jiran. Hagam dhugaadha isa kamaa fudhannu mindaan hin kaffalamu fi kan jedhutti haa fudhannu moo dirqama galchuu qabnaadha kan isaan jechaa turanii namoota kaanis illee dubbisaa turreerraa viidiyoo isaanii fudhachuudhaaf eeyyamamoo ta'uu haa baatan iyyuu malee jechuudha. Akkamittiin haa fudhannu? Akka hojimaataatitti akka seera akka labsiititti milishaan tola oolummaa hojjeta malee mindaan kaffalamuuf hin jiru. Garuu fedhii fiitiin hawaasa walitti qabee yeroo inni bobba'u waan saamunaa maaliin kennan. Fedha isaatiin. Fedha isaatiin. Malee mindaan karaa seeraatiin milishaaf kaffalama kan jedhu seera keessa illee jiru hojimaata keenya qajeelfama keenya keessa illee jiru. Garuu ilma namaatiin hin dafqa lubbuu fiituu kennisan jira iddoo iddootti ammoo waan saamunaa maalii jedhanii yeroo kan kennan jira. Kun ammoo mirgaa miti. Akkaataa kanaanidha. Manni hawaasni fedhiinuma isaatiin waan godhu. Fedhii fiitiin kan godhu jechuudha. Irra deddeebiidhaan nuti illee kana kaasaa turre obbo Abarraa garuu baay'een isaanii keessumaa nagaheen kun itti kenname nagahee kana haga fixxanii dhuftanitti hin deebitanii sababiin isaas maallaqni isiniif kaffalama waan ta'eef nagaheen kun guutummaatti dhumuu qaba jedhamee nuun illee isin yoo dandeessan mee birrii 100 nurraa muradhaa waan jedhanii turanii bakkeewwan adda addaatti jechuudha dirqamadha waan ta'eef jedhanii taa'adha kan isaan turanii numatutti tajaajilama boodarraa garuu kana fixuuni hawaasni fedhiidhaan kennuu qaba kana garuu fixuun dirqama keenyadha nagahee kana immoo namaaf kutnee fixuudhaaf immoo itti gaafatamummaa qabna waan ta'eef maallaqa sana gashuudhaaf akkasittiin dirqamnee hojjechaa jirraadha kan isaan jedhan nagaheen hasassabamu maallaqa fedhiidhaanis hawaasarraa hasassaabanii dirqamsiisuu haadhiisanii nagaheen sunis immoo seera qabeessa ta'een argamne ofirraa chaappaa kan hin qabne ta'eetu kan nuti argine qaamni maallaqa kan akka sassaabanii fi dirqamatti kennuu hin jiraayi kan jedhu adda baafachuuf. Hirmaannaa uummataa yoo jennu labsiin keenya maal jedha milishaa fi gaachanni sirnaa moor hirmaannaa uummataatiin kan tajaajila argatu jedha. Hirmaannaa uummataa kun akaakuu adda addaa qaba. Midhaan walitti qabeessatti hin jiru. Maallaqaan hirmaachuu hin jiru. Fakkeenya yeroo inni leenjii galee leenji'u midhaan walitti qabanii achitti akka nyaatu saappoortii godhu hin jiru. Hirmaannaa uummataati kun. Maatii isaa kunuunsuu hin jiru. Inshuraansii fayyaatiif isaaf miseensa godhuu hin jiru. Kana kun tola ooltummaadhaan kan hojjetamu. Uummatitti amanee mariidhaan kan hojjetamu jechuudha. Maallaqa sassaabaa garuu jedhameen kennama. Milishaan kamiyyuu maallaqa hin sassaabu. Kan sassaabee argan tarkaaffii irratti fudhanna jechuudha. Kanan malaallisuun milishaa jechuun danda'an. Maaliin beekaa sibiiliin callisee deemee milishaa wedhan hin fudhannu. Milishaan na fakkaatu sirriidhaan na laali. Na fakkaatu sirriidhaan. Saniifuu milishaan uffata akkasiin uffatanii sana qabatee nagahee qabatee deemuun qaba jechuudha. Nagahee bira dhaqqabuu isaan jira. Kun caasaa gandaa ta'uu danda'a. Garuu sunis sirnaa ta'e sirrii miti. Dirqama namoota irraan guruu hin danda'u. Uummatiin beeka milishaadhaaf waan qabu kan naaf dhugumannaa dubbannu. Iddoo barbaadanii deemtanii ilaaluu dandeettan. Uummati wanti milishaadhaaf hin taane hin ta'u maaf jedha. Fedhiidhaan kan kennamu. Fedhiidhaan kennu. Dirqamaan kennuu irra hin jiraatu. Hin barbaachisullee. Dirqamaan kan sassaabaa jiru milishaa mitiidha kan isin jechaa jirtu. Milishaan dirqamaan. Garuu Abbaa Barraa asirratti waan ifa gochuu qabnu tokkotu jira. Tarii fedhiin akkasii jiraate uffata seeraa kan ofirraa baasee hawaasni eenyutu milishaa kan taa'e ni beeka waan ta'eef ani milishaadhaa birrii fidaa yoo jedhe milishaa miti ni jennaani. Milishaa miti hattuudha sun. Miliitariin tokko yoo bobba'u yoo hojjetu seeraan isaaf kan ta'e uffata mataa ofii qaba. Kun identitii milishaa loogoo ofii qaba callisee uffatee fi hin ta'u. Waraqaa eenyummaa qaba. Oduun silaa isin ta'eetu waraqaa eenyummaa gaafadhu. Oduu isin ta'e achuma teessanii naa bilbiltu sila waajjira kiyyaa. Wayisa immoo waajjiruma milishaa achi kan jiru deemtanii kaatanii qabsiiftan sila. Siviilii tokko akkamiin milishaa itti naa bilbiltu.
namoota naannoo sana jiran illee gaafannee ta'uusaa fi maallaqa sassaabuu fi nagaheen sun akkatti kennamedha kan nuti odeeffannee gaafanneetu namoota achi jiran isaan lama ta'anidha kan isaan jiranii kan uffatee jiru sin jira kanaaf yaada wal fakkaataa amma babar akkuma galtee godhatanii tawaarat hojjetanii fi malee milishaan arsa kafalaa jira wantoonni dhugaan uummatatu ragaa ba'aa waan ta'eef garuu boru iftaan tarii wantoonni kana jiraachuu danda'a waan ta'eef akkamitti sirreessitan akkamitti galmi isin bara 2022tti qabatan sun akkamitti milkeessuu dandeessu waan jedhu irratti xiyyeeffannee gama kanaan osoo sirriidha dhugaa keessan completely wanta akkasiin jiru jechuun dandeettii yeroo dubban maaliif tarkaaffii keenya irratti ilaaluu dandeetta akkamiin keessoo keenya qulqulleessaa tarkaaffii namuusa irratti keessattu 30 akka Oromiyaatiin jechuun salphaama wantoota asii achitti mul'atan hin jiran nu ammoo halkanii guyyaa hojii sadii maaliif milishaa kana cimsuudhaaf kaayoo qabatee uummata Oromoo naannoo keenya kana qofa doon ta'e birmadummaa biyyaatiif deemee wareegamee isatti hin jiru. Kanaaf hojii kana hojjetisan. Hojiin kun qofa doon ta'e uummatis awaarnesii argachuu isa barbaada. Miidiyaanis tumsa miidiyaa barbaada. Tumsa keessa barbaada. Kanaaf yeroo akkas wanta akkasii kana argattan yeroo carraa argattan uummataaf waan kana onneedha. Nulle affeera miidiyaa irratti yeroodhaan dhufne kaane uummataaf awaarnesii kennu hattuu jennee kaane keessan baasuu barbaada. Kanaafuu hojjannaa hawaasaaf iftoomina akka ta'uu fi dhimmootni adda addaa burjaajii akkasii uumaa jiran hawaasa keessa waan jiranii hawaasnis immoo adda baasee irraa of eeggatee deemuu akka qabuuf isinis ibsa akkatti kennitaniifidha kan nuti dhimma kana kaasnee bakkeewwan adda addaatti wantoota irra deddeebiidhaan mul'atanidha akka saamudaatti qabannee kan isin timaa jirru waan ta'eef xiyyeeffannoo akka irratti kennitan hawaasaafis iftoomina uumuudhaaf akka hojjetan abdii guddaa qabna itti fufna viidiyoo taanu kana daawwadha. kottee fa'a fakkeechanii to'ee makiina irraa fa'a guuran isa fakkeechanii tuma kunoo kana fa'a nurratti muramta. Baruma milishaati? Eegaa milishuma ka'e 500 muran amma kuni 500. Kuma tokko jedha. Kan xaafu akkasitti xaafan malee 500 fudhatan. 500 fudhatu? Ni saamicha inni akka saamichaatti ilaalan. Yeroo hundumaati kun kan yeroo hundumaa ta'e jedhaniituma hojjaa jedhanii hojjaa godhatanii jechuudha. Birrii 500 immoo wanta asirratti barreessaa jettanii gaafatanii beektanii? Gaafannee hoo kana jenne immoo 3,000 4,000 sirratti barreessaa. Maal fidde hoo kana shawaa galabbaxxaa siin jedha. Maata ban qabu nageen isaanii amma manaa hin qaba kana qabadhu naan jedha. Audio Jungle.